Halkan kana akka itti bulan akkas jechuu wayta wassafu. Laqad ra'aytunaa laylata badrin maa minnaa illaa naa'im illaa rasuulallaahi sallallahu alayhi wa sallam innahu baata yad'uu rabbahu wa yatadarra'u ilayhi. Halkan laylatal badri cufti keenya hin rafne jedhe. Waan isin ajaa'ibu guyyaa borii waraana hagas gahuutti osoo deemu jiran silaa namni sodaa irraa hirribaa miti dhaabata irraa gadi hin taa'u ture. Garuu Rabbiin qalbii sahaabaatti tasgabbii fi gootummaa itti guute halkan san hirriballee irra buusee namuu hin rafe jedhe Aliyyi. Illaa Rasuulallah, Rasuula Rabbii qofatu kaana cinda shajaratin muka wahii jala taa'anii baata yad'uu rabbahu Rabbii isaanii kadhataa bulan. Abii Bakri Siddiiqtu wajjiin ture. Rasuulli Rabbii imimmaan gad naqanii yaa Rabbi anjiz lii maa wa'adtanii Rabbii kiyya waan naa beellamte san fiixa naa baasi. Waan sii kenna naan jette san bor yaa Rabbi naa kenni jedha Rasuulli Rabbii. Gabaasa biraatti. اللهم إن تهلك هذه الفئة وفي رواية هذه العسابة فلن تعبد في الأرض أبدا. يا ربي 314 tan waan hin jirre sahaabaa tiyya xiqqoo tanaa yoo boru kan na harkaa fixxu taate lamuu lafarratti hin gabbaramtu jedheen rasuula rabbii rabbi Allahu akbar. Rasuuli rabbii boohanii osoo isaan harka isaanii ol fuudhanii rabbitti iyyatan uffanni isaan uffatan gaabii wahii ofirraa qaban harka isaanii gara samiitti ol qabanii osoo isaan boohan gaabiin isaanii irraa bu'e lafa. Abii Bakr Siddiiq dhufee gaabii lafaa fuudhee itti uffisee Rasuula Rabbii duubarraan qabe. Faqaal yaa Rasuula Allah kafaa kafaa yaa Rasuula Allah hin gaha yaa Rasuula Rabbii. Rabbii waan sii beellame fiixa sii baasa waan sii guuta jedhe san hin hambisuu Rabbiin beellama namaa beellame hambisuu irra ardiif samiin tun yoo diigamte isatti dhihaata Rabbi. Waan mu'minaaf beellame, waan mu'minaaf hin kenna jedhee waadaa gale Rabbi. Hambisuu irra ardiif samii diiguu wayya Rabbiin biratti. Jalla fi ulaaha. Abi Bakri Siddiiq Rasuula Rabbii qabe. Garuu Rasuulli Rabbii du'aa'ii isaanii akkasuma itti fufan. Halkan kana jedha warri taarikaa Ibnul Qayyim fi Zaadil Ma'aad. Zaadul Ma'aad keessatti halkan kana Rabbiin rooba ajaa'ibaa takka roobe jedhe. Rooba fa'asaabanaa xashun min maxar. Roobni dirsaan bareedaan tokko halkan san nutti dhangala'e jedha Ali ibn Abi Xaalib. Roobni kun nutti jabaannaan rooba kana jalaa baqachuuf gariin dhakaa jala seene, gariin muka naannoo Badrii jiru jala seene achi jala dhukate. Khaymaa wahii qabaatanii dukkaana wahii hin ijaaranne. Mukuma jalatti baala mukaa jalatti rooba jalaa caamsachuuf achi jala seenan sahaabaan. Roobni halkan kana roobe waa hedduu dalage. Tokkoffaa qalbii keenna sodaa sheyxaanni nutti darbe nu keessaa fuudhe jedhe. Lammaffaa awwaara bor wayta kotteen fardaatiif ilma namaa fiidu ka ka'uu deemu sanis tumee bulche fasallaba bihi rimaala. Shakakkeera xirracha lafaa kana gadi tumee bulche jedhe. Halkan san roobni roobe kunis guyyaa boriitiif nasriin Rabbii akkasumatti akka roobuu deemtu mallattoo garsiisa jechuun Ibnul Qayyim rahimahullah kitaab isaa keessatti dubbate. Sahaabaan bifa kanaan bulan namuu rafaa bule illaa Rasuulallah Rasuula Rabbii qofatu imimmaan gad naqaa Rabbitti iyyataa bulan.